Akkam jirtuu nagaa keessanii jiruuf jireenyi badhaadhaa jenna. Nuti nagaa keenya dhagalata Waaqayyoo haa ta'u. Ani Dibooraadha akkuma beektanii. Yeroo darbee waa'ee barnoota afaan Oromoo, waa'ee sagalee akkasumallee jecha dheeraa fi gabaabaa walii wajjin barannee turre. Akkasuma har'a immoo itti fufuudhaani jecha jabaa fi laafaa akkamittiin uumamuu akka isaan danda'ani, jecha jabaa fi laafaan maal akka isaan fakkaatani walii wajjin baranna jechuudha. Gaggabaabsineetu daddafnee walii wajjin baranna jechuudha. Namoota barachuu barbaadaniif sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Maaliifii? Sababni isaa namoonni baay'een afaan Oromoo, fedhii afaan Oromoo barreessuu danda'u waan qabaniifi, fedhii afaan Oromoo barachuu waan qabaniifi. Garuu viidiyoon akkasii immoo isaan bira ga'uu dhiisuutii danda'a waan ta'eefi sheer gochuudhaani namoota biraan ga'aa isiniin jedha. Har'aa waa'ee jechaa jabaa fi laafa akkamittiin uumamuu akka inni danda'u walii wajjin baranna jechuudha. Viidiyoo keenya, chaanaaliin keenya Kiyya Afaan Keeshin Tuub kan jedhu chaanaalii keenya sanarraa wanta baay'ee argattu. Chaanaaliin keenya sagantaalee ijoollee fi namoota gurguddaadhaaf ta'an of keessaa kan qabudha jechuudha. Ijoollee keessanillee akkamittiin barsiifachuu akka dandeessan, afaan keessan barsiifachuu akka dandeessan kan of keessatti qabatudha jechuudha. Kanaaf chaanaalii keenyaa fi maatii warri hin taane immoo subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'a. Viidiyoon keenya ilaalaa isiniin jenna. Akkasumallee yaadaa fi gaaffiiwwan qabdan koomentii jalatti akkasumallee karaa telegiraamii barreessuudhaan yaada keessan nuuf ibsuu dandeessu. Akkasumallee gaaffii gaafachuu ni dandeessu isiniin jenna. Afaan Oromoo ni baranna jechuudha. Afaan keenya barannee guddifna. Sababni isaa maaliifi? Afaan Oromoo afaan saba bal'aati. Afaan Oromoo afaan saba guddaati. Kanaafi afaan keenya guddisuun dirqama keenyadha jechuudha. Afaan keenya sirriitti qubeessuun dirqama keenyadha jechuudha. Sirriitti qubeessuudhaaf immoo maal gochuu qabna? Sirriitti barachuu qabna jechuudha. Kanaaf sirriitti gara barumsa keenyaatti darbina jechuudha. Tole egaa yeroo darbee waa'ee sagaleewwanii akkasuma sagaleewwan akkamittiin akka isaan uumamanii fi waa'ee jecha laafaa fi jecha dheeraa fi gabaabaa sagalee dheeraa fi gabaabaa itti fayyadamnee akkamittiin jecha dheeraa fi gabaabaa uumuu akka dandeenyu walii wajjin baranneerra jechuudha. Har'a immoo itti aansuudhaan jecha jabaa fi laafaa yookaan immoo sagalee laafaa fi jabaa kan jedhu walii wajjin baranna jechuudha. Viidiyoon keenya kanaan duraa argachuu dandeessu, YouTube chaanalii keenya keessa galtanii argachuu dandeessu. Akkamittiin sagaleewwan uumamuu akka isaan danda'an, sagaleewwan eessaa argachuu akka dandeenyu akkuma dheengadda kana dura isinitti hime, sagaleewwan akkamittiin uumamuu akka isaan danda'an kutaa sanarraa argachuu dandeessu jechuudha. Har'a immoo jecha jabaa fi laafaa walii wajjin baranna jechuudha. Jechi jabaa fi laafaan maalirraa argamu? Jechi jabaa fi laafaan eessaa arganna? Jecha jabaa fi laafaa yeroo darbee jecha dheeraa fi gabaabaa yookaan immoo sagalee dheeraa fi gabaabaa maalirraa arganna jenne? Qubeewwan dubbachiiftuu irra. Qubeewwan dubbachiiftuu shanan irraa sagalee laafaa fi dheeraa fi gabaabaa argannaa jenne. Dubbachiiftuuwwan shanan A, E, I, O, U warra jedhaman irratti hundoofneetu sagaleen kun dheeraa, sagaleen kun gabaabaadha jechuu dandeenyaa jenne. Har'a immoo jecha jabaa fi laafaa warra jedhaman immoo maalirraa argannaa yookaan jecha jabaa fi laafaa maalirratti hundoofneetu jechi kun jabaadha yookaan jechi kun laafaadha jechuu dandeenyaa? Qubeewwan dubbifamaa irratti hundoofnaa jechuudha. Jecha dheeraa fi gabaabaa qubeewwan dubbachiiftuu irratti hundoofnaa? Jecha jabaa fi laafaa immoo qubeewwan dubbifamaa irratti hundoofnaa jechuudha. Qubeewwan dubbifamaan warreen akka ba, ca, da, fa, ga, ha, ja warra dubbachiiftuun keessa hin jirre jechuudha. Akkasumallee qubeewwan dachaa of keessatti qabataa jechuudha. Qubeewwan dachaanillee akka qubeewwan dubbifamaattidha kan isaan fudhatamanii.
kanafi qubee wandacha walumagal qubee wandubbi famarratti hundaa'uudhaani jechu kun jabaadha sagaleen kun jabaadha yookaan laafaadha jechuu dandeenyaa jechuudha kun argitan akkuma argitan jechi laafaa fi jabaan qubee dubbifamaa irratti hundaa'aa jedha jechi jabaa fi laafaan qubee dubbifamaa irratti hundaa'aa jedha jechi laafaan jecha qubee dubbifamaa tokko of keessaa qabu jechi laafaa jedhamu qubee dubbifamaa tokko qofa kan of keessaa qabudha jechuudha sagalee laafaa kan jedhamu sagalee dubbifamaa tokko qofaan uumamudha jechuudha isinii galee sagalee dubbifamaa tokko qofaan uumamudha baa yookaan caa daa faa gaa tokko of keessaa yoo qabaate sagaleen sun laafaa jechi sun laafaa jedhamaa jechuudha qubee dubbifamaan tokko jecha tokko gidduu galee yoo argame jechichi jecha laafaa jedhama qubee dubbifamaan tokko gidduu jecha tokkootti galee yoo argame jechi sun laafaa jedhamaa jechuudha yeroo hundumaa jecha jabaa fi laafaa kan nuti ilaaluu qabnu gidduu jechaa qofadha jechuudha jechi kun laafaa yookaan jabaadha kan nuti jennu gidduusaa dubbifamaa meeqatu gale jenneetu kan nuti ilaallu jechuudha fakkeenya ilaalu bara kan jedhu kana keessatti dubbifamaa maaltu gidduu jira dubbifamaa raa dubbifamaa jedhamutu jira jechuudha dubbifamaan kun tokko qofaadha kanaafi jechi kun jecha laafaadha jechuudha dhiiga beela karaa kana jechoonni kun jecha laafaa jedhamu jechuudha maaliifi jecha laafaa kan isaan jedhamanii fi dubbifamaa tokko qofa of keessaa qabu jechuudha gidduu jecha sanaa dubbifamaa tokko qofatu jira jechuudha asirratti wanti isin hubachuu qabdanii dubbachiiftuun dheerachuu danda'u as keessatti amma fakkeenyaaf dhiiga kan jedhu lammaffaarra kan jiru kun dhiiga jedha dubbachiiftuu meeqatu jira dubbachiiftuu lamatu jira as keessa dubbachiiftuu lamatu jira garuu nuti kan nuti barachaa jirru waa'ee sagalee jabaa fi laafaati yookaan jecha jabaa fi laafaa keessatti dubbifamaa ilaalla malee dubbachiiftuu hin ilaallu jechuudha dubbachiiftuun dheerachuu danda'a gabaabbachuu danda'a dubbachiiftuun lama ta'uu danda'a tokko ta'uu danda'a isa miti kan nuti ilaallu waa'ee dubbachiiftuu kan nuti ilaallu jecha dheeraa fi gabaabaa yeroo barannu qofa jechuudha yookaan jecha dheeraa fi gabaabaa yeroo barreessinu qofadha jechuudha amma garuu maal barreessaa jirra jecha jabaa fi laafaadha jecha jabaa fi laafaa barreessuudhaaf immoo dubbifamaa qofa ilaaluu qabna jechuudha dubbachiiftuu miti kan nuti ilaaluu qabna dubbachiiftuu lamas tokkos ta'uu danda'a dheerachuuf gabaabbachuu danda'a jechuudha kanaaf dhiiga kan jedhu kana keessatti dubbachiiftuun lamatu jira jechuudha dubbachiiftuun lama yoo jiraate iyyuu homaa tokko rakkina hin qabu nuti maal ilaalaa irraa jecha laafaa kanaafi gaa dubbifamaa gaa jedhamutu gidduu jira jechuudha beela dubbifamaa laa jedhamutu gidduu jira karaa dubbifamaarraa kana dubbifamaa naa jedhamutu gidduu jira jechuudha kanaafi jechoonni kun jecha laafaa jedhamu dubbifamaa tokko duwwaa of keessaa qabu waan ta'eefi jechuudha kan ittaanu maalidha jecha jabaa immoo eessaa arganna sagalee jabaa jechuun maal jechuudha dubbifamaan gosa tokko lama walitti aanee gidduu jechaatti yoo gale jechichi jecha jabaa jedhama dubbifamaa gosa tokko lama dubbifamaa wal fakkaataa lama jechuudha dubbifamaa garaagaraa lama miti asirratti sirriitti hubadhaa jechi kun jecha jabaadha jechuudhaa fi dubbifamaa gosa tokko lama dubbifamaa wal fakkaataa lama baa yoo jenne baa lama ta'uu qaba jechuudha caa yoo jenne caa lama ta'uu qaba jechuudha dubbifamaa lama gaafa jenne caa fi baa daa fi faa jechuu miti. Inni sagalee irra butaa jedhama dubbifamaa gosa garaagaraa yoo ta'e amma garuu sagalee jabaa uumuudhaaf jecha jabaa uumuudhaafi dubbifamaa gosa tokko lama gidduu jechaa qofatti yoo gale fakkeenyaaf madda
madda kan jedhu kana keessatti da lamatu jira. Madda daan lamatu jira. Kanaafiyyuu maalidha? Jechi kun jecha jabaadha jechuudha. Gadda gadda jechi kun jecha jabaadha. Da lama of keessaa qaba. Abbaa abbaa jechi kun jecha jabaadha. Ba lama of keessaa qaba. Ollaa jechi kunis jecha jabaadha. Maalifii la lama of keessaa qaba jechuudha. Kanaaf jechoonni dubbifamaa wal fakkaataa lama of keessaa qaban jecha jabaa jedhamu. Boolla bakakkaa kaa lama of keessaa qaba. Kanaaf jecha jabaa keessatti dubbifamaan gosa tokko lama walitti aanee dhufuu kan qabu immoo eessattidha? Eessattidha? Gidduu jechaa qofattidha jechuudha. Dubbifamaan gosa tokko lama kun jechi jabaan dubbifamaa gosa tokko lama walitti aanee yeroo dhufu uumamaa jenna. Dubbifamaan gosa tokko lama kun immoo eessatti gala? Jalqaba jechaa irratti moo? Gidduu jechaa irratti moo? Dhuma jechaa irratti galuu danda'a? Isinii galee jalqaba jechaa fi dhuma jechaa irratti dubbifamaan gosa tokko lama walitti aanee galuu hin danda'u. Kanaaf dubbifamaan gosa tokko lamaan kun gidduu jechaa qofa irrattidha kan inni uumamuu danda'u jechuudha. Isinii galee argitanii? Kuni amma jechi kuni amma maa maa aa naa a maal lama walitti aanee jalqaba jechaa irratti dhufeera. Kuni hiika nuu kennuu hin danda'u. Sababni isaa seera afaan Oromoo keessatti dubbifamaan lamaan kun walitti aanee kan inni dhufu gidduu jechaa qofatti jalqabaa fi dhuma jechaa irratti argamuu hin danda'u, uumamuu hin danda'u jechuudha. Amma kunoo gadda jechuu yoo barbaanne akka kanaatti yoo barreessine hiika nuuf hin kennu. Gaa aa daada hiika nuuf hin kennu. Dubbifamaan gosa tokko lamaan kun dhuma jechaa irratti waan galchineef hiika nuuf hin kennu jechuudha. Warreen akka kanatti barreeffaman hin dubbifaman. Dubbisuus hin dandeenyu, hiikas nuuf hin kennani jechuudha. Kanaaf jecha jabaa barreessuu yeroo barbaannu gidduu jechaa qofaa irrattidha dubbifamaan kun kan galuu danda'u jechuudha. Kana sirriitti hubachuu qabna. Yeroo tokko tokko jecha fakkeenyaaf yeroo tokko tokko jecha gadda jedhu barreessu yoo barbaannu akka kanaatti barreessina jechuudha. Kun akka asirra jiru kanatti barreessina jechuudha. Kun immoo hiika nuuf hin kennu. Kanaaf sirriitti hubadha. Gadda jennee barreessu yoo barbaanne, daansun lamaan eessa galuu qabu jechuudha. Bakka kana galuu qabu jechuudha. Lakkuma argitanii? Kun immoo jecha sirriidha. Daankun lamaan gidduutti argamee jechuudha. Gidduutti argamanii jechuudha daankun lamaan. Kanaaf dubbifamaan wal fakkaataan lama gidduu jechaa qofattidha kan inni argamu jechuudha. Warroonni akka kanatti barreeffaman jechoota sirrii miti. Tole. Seera afaan Oromoo keessatti sagalee jabaa agarsiisuuf dubbifamaan tokko si'a lama barreeffama. Sirriidha. Dubbifamaan tokko si'a lama barreessina. Seera afaan Oromoo keessatti sagalee jabaa agarsiisuudha. Dubbifamaa tokko si'a lama barreessinaa jechuudha. Seerri kun garuu dubbifamtoota qeenxee qofa irratti hojjeta. Maayini dubbifamtoota qeenxee? Dubbifamtoota qeenxee warri jedhaman warra kamidha? Baa, caa, daa warra qubee dachaa of keessaa hin qabne jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Qubeewwan dachaa of keessatti hin qabatu jechuudha. Qeenxee jechuun baa, caa, daa, faa, gaa warra jennu warri kun dubbifamtoota qeenxee jedhamu. Dubbifamtoota dachaa warri jedhaman immoo warra kamidha? Chaa, nyaa yeroo darbe baranneerra. Qubee afaan Oromoo kan jedhu keessatti baranneerra jechuudha. Achi keessaa argachuu dandeessu dubbifamtoota dachaa warri jedhaman chaa, nyaa, phaa, tsaa, shaa, zhaa warra jedhaman warri kun immoo dubbifamtoota garuu dachaadha jechuudha. Kanaafiyyuu sagalee jabaa yeroo barreessinu dubbifamaan
wal fakkaataa lama yeroo dhufu sagaleen sun sagalee jabaadhaa jenna. Inni kun immoo qubeewwan dachaa of keessatti hin qabatu jechuudha. Maaliif qubeewwan dachaan kun asirraa argitan qubeewwan dachaan yeroo laafanis yeroo jabaatanis unka tokkoon barreeffamu. Qubeewwan dachaan yeroo laafanis yeroo jabaatanis unka wal fakkaataadhaan barreeffamu jechuudha. Qubeewwan dachaan laafuus jabaachuus ni danda'u. Laafuu fi jabaachuu ni danda'u dubbifamtoota waan ta'aniif. Garuu dachaa waan ta'aniif yeroo barreeffaman, yeroo barreessinu, yeroo laaffisnus, yeroo jabeessinus akkaataa tokkotti barreessina jechuudha. Mee fakkeenyaa ilaalu. Yeroo laafu, yeroo jabaatu, hodhe jedha kunam. Yeroo laafu, hodhe jennee dubbisna. Yeroo jabeessinu immoo hodhe jennee dubbisnaa jechuudha. Isinii galee? Mee sagalee hodhe jedhu jabeessii dubbisi. Hodhe. Afaan keenya irratti garaagarummaa qabaa jechuudha. Hodhe. Garuu yeroo barreessinu tokkumadha jechuudha. Akkaataa tokkotti barreessina jechuudha. Maaliifi? Dhaa fi haan kun qubee dachaan dhaa jedhamu kun yeroo jabaatus yeroo laafus akkuma kanatti akkuma tokkotti barreeffama jechuudha. Qubee dachaan as keessa jiru yeroo jabaatus yeroo laafus akkuma tokkotti barreeffama unka tokkoon barreeffamaa jechuudha. Haadha, hadhaa, haadha kan jedhu kun jabaataadha. Haadha kan jedhu kun immoo laafaadha. Garuu aan asittis jabaa keessattis akkaataa tokkoon barreeffamaa jechuudha. Mee jecha hima keessatti ilaalu fakkeenya hima keessatti hima yeroo ittiin ijaarru mucaan harma hodhe kan jedhu kun jecha laafaadha. Mucaan harma hodhe. Caalaan uffata hodhe. Hodhe. Lamaan isaaniiyyuu unka tokkoon barreeffamu jechuudha. Sagalee laafaa fi jabaan yeroo dubbannu laafaa moo jabaadha jennee sirriitti ilaallee barreessina. Sagalee jabaa fi laafaa yeroo dubbannu arraba keenya irraa yeroo baafnu afaan keenya keessaa yeroo baafnu sagaleen kun jabaadha moo laafaadha jennee sirriitti hubanneetu barreessinaa jechuudha. Yeroo darbee waa'ee jecha dheeraa fi gabaabaa waa'ee sagalee dheeraa fi gabaabaa yeroo baranne arraba keenyarraa yeroo baafnu maalan isiniin jedhe yeroo darbee sagalee gabaabaa yeroo dubbifnu hafuura gabaabaadhaan dubbifnu. Sagalee gabaabaa yeroo dubbifnu hafuura gabaabaadhaan dubbifnu. Sagalee dheeraa yeroo dubbifnu immoo hafuura dheeraadhaan dubbifna afaan keenya keessaa yeroo baasnu isiniin jedhe. Asirratti immoo sagalee laafaa fi jabaa jecha laafaa fi jabaa yeroo barreessinu fakkeenyaa fi sagalee laafaa fi jabaa yeroo barreessinu afaan keenya keessaa yeroo baafnu sirriitti hubannaa jechuudha. Ni beekna. Afaan keenya keessaa yeroo gadi baafnu kun ni beekna sirriitti. Garuu yeroo barreessinu nuuf hin galu jechuudha. Kanaaf maal hubachuu qabna? Afaan keenya irraa yeroo gadi baafnu hubachuu qabna jechuudha. Amma fakkeenyaaf kun maal jedhaa? Madaa. Yeroo dubbifnu dubbifamaa irratti hundoofneetu afaan keenya keessaa yeroo gadi baafnu ni hubanna jechuudha. Madaa, daa, dubbifamaan daa jedhu kun jabaataadha moo laafaadha? Daa kan jedhu kun jabaataadha moo laafaadha? Laafaadha. Jabaa gochuudhaaf maal ta'uu qaba? Dubbifamaan daa jedhu kun da jedhu qaba jechuudha. Kanaaf iyyuu madaa yeroo jennu jechi kun jecha laafaa akka ta'e ni hubanna jechuudha. Afaan keenya irraa yeroo baafnu madaa yeroo jedhu jechuudha. Jecha jabaa keessatti immoo madda yeroo jennu ni jabaata, nutti jabaata arraba keenya irraa jechuudha. Jechi laafaan yeroo dubbifnu arraba keenya irratti ni laafa. Jechi jabaataan immoo yeroo dubbifnu arraba keenya irratti ni jabaata jechuudha. Kanaaf gadaa, gadda, samuu, sammuu, moo gitanii, sodaa, soddaa, karaa,
Arra bule bulle jecha afaan keenya irraa yeroo baasnu laafinaaf jabina sagalee ni hubannaa jechuudha. Fakkeenyaaf dhimma tokko keessatti jecha sammuu jedhu fayyadamuu yoo barbaanne jecha tokko hima tokko keessatti jecha sammuu qabu jedhu fayyadamuu yoo barbaanne fakkeenyaaf caalaan sammuu cimaa qaba. Yeroo barreessinus yeroo dubbisnus nu rakkisuu danda'a. Hubadha asirratti. Yeroo barreessinu amma caalaan sammuu cimaa qaba. Inni kun dhimma sirrii miti. Maaliif jecha sirrii of keessaa hin qabu waan ta'eef jechuudha. Sammuu kan jedhu kun jecha sirriidha. Garuu caalaan sammuu cimaa qaba. Caalaan sammuu cimaa qaba jechuudhaaf sababa maa tokko as gidduudhaa hambifneef hiika sirrii nuuf hin kennu jechuudha. Caalaan sammuu cimaa qaba. Lammatarra jiru argitanii caalaan sammuu cimaa qaba. Inni kun maal jedhaa? Sammuu. Inni kun immoo maal jedhaa? Sammuu. Inni kun laafaadha. Inni kun immoo jabaadha. Jechoonni kun lamaan isaaniiyyuu jecha sirriidha. Garuu dhimma kana keessatti dhimma nuti ibsachuu barbaannu kana keessatti. Isinii galee anamma caalaan sammuu cimaa qaba jedhee barreessu yoon barbaade. Caalaan sammuu cimaa qaba jedhee yoon barreesse maa tokko yoon hambise hiika sirrii nuuf hin kennu jechuudha. Kanaaf yeroo dubbannu arraba keenyarraa sirriitti gadi baafneetu Kanaafi har'aaf nu ga'a waa'ee sagalee jabaa fi laafaa, jecha jabaa fi laafaa baranne jechuudha. Wanti isiniif hin galle yoo jiraate yeroo kamittiyyuu gaafachuu ni dandeessu, koomentii jalatti barreessuu ni dandeessu, akkasuma karaa teelegiraamaa, karaa feesbuukii, meesenjerii gaaffii barbaadan gaafachuu dandeessu jechuudha. Anis kanan danda'u kanan beeku hundumaa afaan koo namni kamiyyuu akka barreessuu danda'u, sirriitti akka qubeessuu danda'u, akka sirriitti dubbisuu danda'u gumaachan wantan danda'u nan gumaacha jechuudha. Wantanarraa eegamudha sii jechuudha. Waan an beeku tokko nama barsiisuun wantanarraa eegamudha. Kun immoo afaan kiyyaadha jechuudha. Afaan koo guddisuudhaaf wantan hin goone hin jiru jechuudha. Kanaafi namoota kan biraa biraallee akka ga'uuf sheer godhaa. Wanti isiniin galle yoo jiraate gaafachuu dandeessuun isiniin jedhaa. Har'aaf nu ga'aa. Ulfaadhaa waan na dhaggeeffachaa turtaniif nagaatti.